Así bante jirta? Asii malee nagarree kunoo Nagaa keessan akka mul'atan jirtu nagaadhaa jirtu akkamisin nagaadhaa irra nuyi baga nagaa taatanii hundumti keessanuu nagaa keessanii jirtu fayyaadhaa isiniin jenna. Egaa guyyaa kana sa'aatii kana gahuun keenya jaalala Waaqayyoo taanan hundumti keessanuu baga guyyaa kana baga sa'aatii kana geessan isiniin jenna. Kanaafi har'a gahuu salphaa mini lafa jirtan jiraattanii guyyaa kana sa'aatii kana gahuun keessan waan salphaa miti. maanyi iddoo malee teessee bar naan taane Nus sirraa naan taane soos isinis baga jiraattanii isiniin jenna. Kanaaf waa'ee guyyaan irraa baga guyyaa fannoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin lafa jiraattanii baga geessan isiniin jenna. Kanaafi kuno buna kana irratti xiqqoo ishii nagaa si gaafannee nagaadha isiniin jenne. bar Eegaa biyya uummata guutuu baga geessan jenneen mootummaa tanaan jedhu yeroo arrarsiitu. akkoo isaanii immoo si gaafannee sin gaafannee jenna. Kanaaf jabanaa gurraattinis jirti. Galateeffadhu yoo buna. Gooftaa galanni siif haa ta'u nyaata kana eebbisee bunaaf qurxii kana maqaa Gooftaa Yesuusiin ameen. Akkam jirtu obboleewwan keenya nageenyi Gooftaa isiniif haa baay'atu. Hundumti keessan iyyuu warreen amantaa kiristaanaa hundi keessanuu Waaqayyo isin gargaaree baga guyyaa har'aa geessanii baga gammaddanii baga jiraattanii jiraanni guyyaa har'aa argachuun keenya kun waan guddaa tokkodha. Baga jiraattanii lafa jirtan hundumaatti nageenyi Waaqayyo isin haa baay'atu. Baga geessan warri soomaa turtanillee warri Waaqayyoon kadhataa turtanillee biyya keenyaafillee walii keessaniifillee Gruupii irraallee waldaa irraallee karaa himoollee karaa wasaappillee warreen kadhannaa kadhataa turtan hundumti keessanuu Waaqayyo isinii dhagaheera kadhanni keessan dhagahameera. Baga jiraattanii baga har'a geenye wajjumaanii har'a immoo hin beektuni akkuma beektani guyyaa ayyaanaati. Guyyaan irraa guyyaa maal akka ta'e Jala bultii ayyaanaati. guyyaan irraa guyyaa maalii akka ta'e kiristaanotaaf hin gala soorii. Guyyaan har'aa guyyaa fannoo keenya Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akka ta'e hundumti keessanuu kiristaanota warri taatan hin beektu. Mul'adhu yaani. Kanaafuu Irraan bareedne lafa jiraattanii natti hin bareedne warra dhaboota warra rakkina keessa jiran warra miidhama keessa jiran akkasin kadhachaa jirtan nana mana. Baga gammaddanii maalumaafuu guyyaa har'aa argachuu keessaniifuu baga gammaddanii. Nullee baay'ee gammannaa baay'ee nutti tola. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu jenna. Achi keessaa maatii keessa nyaattu dhiifteera dhiisuu keetti soorsa. Haara nyaadhu ni isiin. Kottaa kun mullullaa labaa fakkaatu. Mulluullee Ijjuma korophii isa fakkaata kun. barbaree itti godhu. Barbaree kan itti godhu jaallatanis jiru. Qomee buna dhugaayyuu kottaa isiniin jira akka obboleewwan koo baga geessanii nutu nyaata garuu waan ayyaana isinitti agarsiisudha. Atumti irraa haasa'ime har'a muudiin kan koomiti. Har'a ganamaa muudiin kan koomiti. Sababiin isaa diida wayii deemuufillee jira Waaqayyo jedhee galgala malee hin galu. Wayiin bor ganama hin gala. Wal agarra. Biyya keenya deemuufidha. Haqeen maazirii dubbisee fiigee ol deebi'a. Waaqayyo na gargaara kanaaf ganamaan qursii bunaa godhee buna danfisee muudiidhuma sana riibarra waan rafeen bullee mataan na dhukkubee jira. Mucattiin obboleettii maali soorsa kee malee mul'atu humtuu. Mucaan obboleettii haara kooti tokko kooti hojii deemna nan nagattee sokkitee erti maazirii gaafachuu. Fedha Waaqayyoo ta'ee har'a silkiin kiyya cufaa oola. Viidiyoo qursii ganama bunaa hasinii gadhiiseen kiyya sokkaa riiba rafee waan hin jirree mataan na dhukkubee jira. Muudii kootii irra muudii koo durii sirriitti fakkaaddaa? Hin fakkaadhu.
Anis warra kiyyan naqa. Dhiisime shaantaa kan koote fida. Isa fudhadhee deemu kana bichaa fudhadhee mucaa kiyya baatadhee deema wanta lobbalittaadha kooti kootu wajjin deemnannaan nagattee kaleessa gargara deemte naa jira naa dawwalanii. Kanaafuu maazirii kootiin immoo waaqayyo si haa fayyisu naa jira ani dura ayyaana irra xiqqoon eelaa dhukkubsatti. Kunoo qophaa'in jira mucaa koof kana fudhadhee. Kanaafuu maali yoom viidiyoo xiqqoo waraabee nagaa gaafadhee buna dafisee deeme jedhee kan dhufe malee muudii kan koomii argitaniire narraa humbeessisaa fuula koorraatu. Argitaniire anaallee muudii kiyyamu. Ati maan diimatte dhugaa rabbii atiin diimatte ana malee. Meme. Anuma moo? Buna fudhadhasi. Anuma moo? Dhugaa atiin diimatte anatu fokkisee maali maggaarajaa sotu shiteen jirtu kanti kaameraa waraaba maali. Ana raagota maggaarajaa. Gosoota xixiqqoo mul'ata kaa anuma beektu miti. Innaa moonii koo bu'aa jira mucaallee fudhadhee sana amma waaqayyo na gargaara karaa nagaatiif haa ta'u naan jedha. Yoo hin galgalan ol deebi'a yoo hin borganaman ol deebi'a ayyaana ammachuun oolu asumatti wal agarraa isiniin jedha. Tarii immoo karaatti deebuu dandeenya. Maa karaatti? Tarii immoo mucayyoon deemtee na dawwaltee oo dhuftee na dhuftee baattees maana jeeqitaa soorta. Egaa karaa nagaa isiniif haa ta'u hin jedha. Anis warra kiyyan deema. Maa sobdaa? Ana maa gaafachuu deemu malee. Moo ani immoo bakka hojii kiyyaan deemaa isiniin jedha. Gon batumaran ko full ko mbisi sana gatu ani ne chaya won fakade yu Maalif dalaje. Riba marra fere riba male mbula mate. Na yo ada mate. Kotta buna dhugaa isiniin jenna. Oduu isinitti baay'ifneerra. Oduu kan baay'ifte ka yaa waraamne. Kanaafuu jechuun buna dhugan qabu. Jechuun yaa baay'ate oduu. Amma kayitii ati naga geessita. Nama gaggeechuu waaqayyoodha waaqayyo si wajjin haa ta'u amiin jedhe. Ameen. Waaqayyo illee wajjin hin ta'a. Ta'us ka ati shaantaa kana illee labaasi mucaallee amma mannaaraatti naa baadhu. Ganamaan ka'uu kooti ani. Mucaa dugdatti baadhu shaantaa fuulduratti baadhu. Maalin fadha'u? Asoodha. Lakki mucaa dugdatti baadhu. Shaantaa? Kanam fuulduratti baadhaa? Kanamu. Meena laalaa komi. Bijaama mana fadhee deema. Lakki bijaamalee fadhu. Shufuuniin fadhee deema. Asitti kanan baadhaa. Mucaa sirraan baadhaa jechuudha. Mucaa yookiin boorsaa keessa godhu. Akkana kalaala yoo nama abdatanii nama kootanii nama waamanii namni akkatti nama qaanessa. Nama eeggadheen ture. Kun nageessi miti irra kan biraa ittiin godhan baadha barsa. Soorsa kun nageessi miti. Guddicha fudhattu. Guddaa maal lafarra harkisamu. Yoo mucaan boo'ees keessa goota mucaa. Shaantaa keessamu. Buna dhugee obboleessa koo mulluu nyaadhu. Yoo na choole ayyaana gaarsiif haa ta'u yoo dafee deebi'e immoo dhuguma kan maal lalaaltare yoo na choole ayyaana gaarii yoo dafee deebi'e immoo wajjin oolla. Eecha mana keenya haara gootee na gabattaay. Ayyaana choolu naafuuti. Galgala kan deebitee nuti daa'e. Galgala deebitee nuftu makiinaa abbaa kootee kontiraata naa qabe kaasamuu makiinaa. Nan deebi'ee dhufa kontiraata naa fuudha. Buna harka bitaan na buusistee. Alaan booda anuu beekamarra as gajja halaan na janaan. Maala jungiidha moo jungii samaan gabaree yoo si jana. Buna kee dhugi yoo wayii waxii hojjetadhu. Egaa abdeessiin tushin biddeen bicha alaa bitadhu jechuudha duwwaa. Kennettollee daa kameera godhadhu yoo anuu yoo intini ta'e isiin ta'u silkii fuudhee hin deemu. Yoo barbaadde hojjechuu dandeessa viidiyoo fuudhee hin deemu silkii. Silkii sii kaa'ee hin deemu. Ani garuu silkii xiqqeetti fudhadhee hin deemu. Kanas hin jira mucaan koo bu'aa jira. Asuma teenye kadhannaa fi waaqayyo lafa sanatti dhaqee isaaniif fayyisa. Hin fayyisa waaqayyo dhaqeen gaafadhaan jedheemu. Arabaa kee. Ayyaana waan ta'eef karaanis hin ta'u. Uumaa rakkoon hin jiru abshiru. Hin ta'uu siin jedhe na dhage. Edaa galannaan uffata naqadhee kee maana dhowwiirre. Hin ta'u. Akkasii. Asuma dhaabbadhee akkuma. Meenatti hin dubbatiin ammaan deemuufi. Makiinanis takka hin jiru. Waan gootus hin jiru ayyaana deemte. Makiinaan hin jiru nan argadha. Siin ta'uu siin jedhe. Soorza kaasaa biraan irraa dhaabi goofta dhaqeen gaafadhee deebi'a. Mucattiin deemte haa dootte. Adeemtu baay'immaa laa dhimma ishiiti. Dhimma ishiitiin maal jedhama? Ishiin adeemtu ati ayyaana barii wajjinnan. Ayyaana barii. Maazuriin beema dhukkubsataa artimu. Ayyaana barii xiqqaa kadhannaa. Hin kadhannaaf hin kadhatamaa fayyidi. Maanaa falmi taate galgala maa ka'e dirree maa fana kan rafuu zimin jennere. Rafaan bule miti.
Yaadaan bule miti. Maalasaa sim jedhe. Moo kaameraa kun biraan dubbachiisu. Karaa irratti mucaa jira rakkachuufu. Maalin godhadhee mucattiin ol silaa naa kootu mucaa naa fuudhannaan diddee deemteedhaan ishiin. Ishiin adeemtu qabu. Taadha. Ishiin harka duwwaa jirti. Ani sumaan baadhu kaa uffatuma xiqqoo ishiin baattadha bakka. Uffatuma mucaa. Har'a manaan baamu yoo ta'e. Har'a naan baamu. Har'a manaan Har'a baamu. jimaata rakkoon hin jiru deemama. Soorsaati immoo maana jaarqachaa. Shinan ga'u muka intala kana na gubbaa baate nan ga'u immoo naasitaa kana. Hin ta'uuf hin jedhe. Ammoo. Deemi ati maala qulfiin lamaa kunuu tokko sii dhiiseen deema maaltu si gashaa nama. Nalaga waan dhageenyooti. Akkasii turte. Edda toorrafiin inni carqii kanatti nan naqadhee ganamaan ka'e buna dafisee buna sii dafisee hin deema ayyaana jedheen qophaa'e maa fi Waamnatti hin ta'e galgala hin deematti. dirqama sitti mun qabaa iddoo hundumaa. Eega. Amma kaameraa fuulduratti ciqiccikina irraa haasa'e. Kanaafuu amma dhiisiti. Isaan faana haasa'in jedha isaa biraan irraa raabe. Ayyaana baafnee Goottaa koo. daballee Golotii koo. ayyaana barii deemti. Ayyaana barii. Ishiin jedhe. Dhageeche? Mataan na dhukkubaa jedha ofii funatti ni irraa aarii irraa kan ga'e. Rakkoon qabu. Kanaafuu akkas wayyamiti dhabbuleen kun. Konkolaataan hin jiru. Karaa deemuun nama rakkisa. Jedhe abshirana waaqni na wajjin jira irra kadhu. Waaqni si wajjin yoo jiraate konkolaataa dhuunfaa kan keeti miti. Mulluun natti hin qabdu maaleeti. Kanaafuu akkas fakkaatti dubbiinis hin jedhu. Isaanitti illee maan qabna. Jedha fayyaanuu ta'a. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu akkasuma wayya. Anis muddamaan jira. Dhiisi coffi dura kamara. Kanaafuu Lafa naa kaa'e borsaamee. Mitti cabirraa hin soortan. egaa Maal gootaree borsaa fuutee? jechuun carqiin keechaa fuudha qaba. Maaliif kaa fuute? Maartii godhaa keessa taa'e. Zimmitti oduu na deessii ni nan deemas hin jedhe dhaabin irraa shikaarra. Ayichaalim. Dhaabin jedhe. Stop. Soorsan irraa cufisiin jechaa jira. Kanaafuu na dhageecha taanaan kanadha kan isaanii kana. Narraa cufin jedhe. Kanaaf nagaa waaqayyo isiniif haa baay'atu. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Lafa jiraattanii gammadaa dabarsa. Waaqayyotti gammada. Rakkinnoo jiraateyyuu gammada. Ammas nan jedha gammadaadha macaafnu keenya. Kanaaf waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Sa'aatiin natti deemee nan deema qoonarra. Kanaafuu yoo isinii danda'ame laayik gochuu, saabskiraayib gochuu, sheer gochuu hin dandeechu. Aareen jira amma nan laali. Kanaafuu kana fakkaatti dubbiin. Amma walitti deebinutti lafa nagaaf Yoon ture hojii haasa'uu hin dandeessu hojjedhu rakkoon qabu sii dhiiseen deema. yoon ture Daaka keenya fuudhanii gadi deemuu kan hin danda'amu waan ta'eef. yoon ture jechaalim no Dhaabishi kaameraan no booda haasa'u. fayyaa ta'a nagaa ta'a jedha lafa gaarii oola.